Okay, irratti gadhiisna. Aboo rabbi suumi sodaadha arga dinniisina. Wallaahi Gadi hin Wallaahi YouTube kiyya nama baay'eetu namni kabajaa naa qaba laala gubbatti akka. Ah, silaati kabajaa qabdaa. Akka nuti si goonu kanaa miti. Hin boottaasi? Hin barbaada. Wallaahi waan Waan akkanaa kan argan hin barbaaddu illee shatta daa'imman. Waan akkanaa akka argan hin barbaada. Nama kabajaa naa qabu, nama guddaa na laala, nama sheekaa na laala, nama. Sheeka si laala. Sheeka si laala. Wallaahi wallaahi. Si kabajaa qabu kana. Maaliif ciista isaa? Hin dhukkubsatti moo maal? Maal abbaatiin nyaata? Ka'imee asii maal ciistee gangalattaa miti? Maaltu si gangalachiisamee akka dudduudhaan teessu dudduu si dhukkubaa? Ol ka'e. Eessa si qaban? Naqabee ka'e dhiisa ofii ishiitii olaa kaatu ka'e ol ka'e dhimma keetti akka barbaaddetti ka'e ka'e akkuma daa'imman kiyyaa yeroo sana hattuutti ka'ire ka'ire yeroo sana hin dandeessaami yeroo daa'imman kennitu sana Ol ka'e. Maal rabbi jedhee si dhiisaa miti ka'e ani ya rabbi jedheeti daa'imman kiyya hin tuqin innaa siin jedhu ati hoo ati innaa sana maa tuqxa daa'imman kiyya dhufee sirraa hiikaa ittuun sitti jabeessaani. Waan nagaa Argitee hojjette. miire argitee argitee ajjiin kee saa baasu ajjiin sun saa baasu si baase ana moo ajji irra wayya amma taa'ennaan sin jedhu eenyu irra wayyaadha eenyuma irra wayyaadha sin jedhu maal si dhukkubaa miti ati mee ati kana caala na dhukkubsaa jirta ati kana caala na dhukkubsaa jirta Ka'e ka'e. rabbi jedhinaan hin jedhi rabbi jedhinaan hin jedhi miti kai lafa ol jedhi amma ol jedhiiti ka ittiin nattaasa'i baga Ka'i taa'i. kai ol jedhiiti ol jedhiiti kai kai ol sin qabu ofii keetii of danda'iiti kai dhimma keeti kai lafa Ka'e akkuma ciistetti ka'e nama akkuma si ciibse. ibsetti udduudhaan teessa jedhanii mi dura amma ka irra Asii cinaacha kanarra guyyaa meeqa gara hin galle. Baga gara gara baga kai Ol ka'e. dhiisi ofii isheetii naa kaata Eenyu ol si qabu? of haa dandeessu dhiisi. Ayyaa ol naqa biti qishu wal araba. Nama waan nagaa hojjetu ol qabanii ol ka'e. Na gargaari. Hin tuqiin siin jedhe. Rabbii jedhee ol naqa. Kai kaatamma kai kai siin jedhe. Way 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 cinaachi miila Kai dhukkubaa miila baga si dhukkube baga si dhukkube. Lafatti maa diddee ka'e. Eessa dhaqe namichi sunoo? Namicha Eessa geessitan? Namicha bakka bira geessine. Maal Himuu bakka didee biraa amanuu dide amanuu dide. Bishaan noo baasaa xiqqishu. Bishaan maali? Bishaan waa xiqqoo mana baasaa rabbii. Otoo fincaanuu na obaasa jette fincaanuu si obaasnu maal bishaan si obaasnaa mitiiti. Ka lafa ka'ii lafa Maa gangalattisee amma ol ka'e sitti. akkanuma dhukkubsa. Ol ka'uu dadhabde yeroo daa'imman kiyya fuutu hin dandeessaami amma hin dadhabda ka lafa. Caaltuu bishaan nu xiqqishu mana baasaa. Bishaan si kennu tokko hin jiru. Rabbii jedhe rabbii sana jedhe. Bishaan ila xiqqoodhuma qadaada laandittuun dhuddu ka lafa. Xiqqishu mana baasaa. Ati ciisitee taasofta ol kaasi taasire. La Ol ka'uu hin danda'u. ka lafa Ol ka'uu hin danda'u. ka'iin siin jedhe. Tolfattee ciisu jirti ol ka'e ol ka'e ol ka'e ka'e. Of dandeessaa akaatu dhiisa ofii ishiiti. Gaafadhu amma. Ofii maal? Fooxaan irraa fuutee. Dubbadhu. Natti uffisaa. Innaa ijoollee kiyya footu abbaadhaan na jettee natti dubbattu akkan akkan si godhu wallaalte Dhiifama Rabbii akkan akka taatu wallaalte Bara du'e eenyu gaafachuu deemtu? du'ire du'i waan akka duutuun barbaada otoo ijoollee kiyya fedha malee ati akka duutu barbaade. Rabbii caaltuun irraa hiike. Sirraa hiikuu sitti fakkaate anillee daa'imman kiyyaa akkanumatti hin bu'aa jira akkanumatti bishaan malee midhaan malee naan taa'u ati gammachuu qabdaa maal qabda jettee. Bishaan hin tuqin yoo akkanatti asaa hafuurra dal'istee nagartu. Caaltu rabbii jedhe rabbii si uume jedhe. Rabbii beeytaa miti dubbadhu itti. Dhagaye innaati innaa daa'imman kiyyaan fuudhin na jalaa siin jedhee na dhukkubaa. Ati tana tummi malee seeraan itti ettetti haasofta. Haa tumtuu sitti si fide baran. Har'a kana Ganaan tumuu deema. Ol jedheeti amma boocha dhiise amma yeroo boochaa miti ganaan boochaati. Innaa harmi na dhukkube daa'imman kiyya naa deebisiin jedhu in kijibdaa sitti tolee jiruun sitti toltee naan jettu sana eessa jirtaa kunoo nas akkatti na dhukkubaa ture amma bartee amma. Caaltu ati wayi namni bishaan midhaan maal gootanii na ajjeesu wayya kan ajjeesa kan ofirraa maal gootanii bishaan Xiqqoo midhaan. xiqqoo nama duuta silayyuuti homa duuta xiqqoo xiqqoodhaan. Maarree murtii du'a beelan ajjeesa an ilma eenyu ajjeesee akka beelan du'u. Yoona daa'imman kiyyas akkatti beela du'aa jirti. Sii guddoo kana dhiisiti daa'imman duudaanu akkatti beela du'uu jirti. Daa'imma dhiigaadha jalaa fuutee inni abbaatti kennitu. Abbaan Akkam taphaatti naaf haa fudhattee nagaan guddisaa gootu. jira. Akkam naa gootu ofii silaa. An kana caala ganaan sitti jabeessa. Miillee taa'uu dadhabee na Achi qabi. Seeraan taa'e namarratti hin hirkatin. Si Taa'uu dhukkuba. dadhabee miilli guyyaa Ganaa meeqa si sirra taa'u dhukkuba. jira. Ganaa si dhukkuba. Ganaa si dhukkuba yoom si ga'e. Yoom si gahiitu. Nama Caaltuu Rabbii jedhin irraa hiiki. Rabbiin tokko hin jiru. Rabbi si Ati maa akkana qabina garaa jedhe. jabaattaa jedha Caaltuu. Ee silaa daa'imman kiyya irratti Anu galaa maaliif akka fuudhee akkamitti akka fuudhee yaadadhuuti ati. Akkamitti hin yaadanne? Ammallee si agarraan hin yaadadhu jechuu jirta. Abbaatti hin kennan jettu abbaadhaa guddisu yeroo jettu. Dubbadhu. Rabbi jedha dhiisa. Kunoo waan tokko siif haa godhu kaajjin. Ani bakka daa'imni jirtu osoo beekee amma bira si geessa ayyee akkamitti beekame. Gaafadhuuti namicha sana. Namicha bar asitti gaafatamu fidanii taree. Gaafattee akka beektutti akkuma fuuteetti beektutti gaafattee natti fidda. Miilli na dhukkuba bar maal ta'an. Bakka ta'e na Miilli maalis dhukkuba? Na dhukkuba kaaqaatu guyyaa meeqa asirratti taa'u jira. Yoomsi dhukkubee ganaadha. Waa Yoomsi gattaa dhukkubee. imeen irraasa. Yoomsi Hin dhukkubee. loltaasi. Na dhiisi qaamni guutuu harka matatti na dhukkuba bakki na dhahame guutuuni. Baga ganaa si dhaama. Amma kun si dhaame. Wayi dhukkuba qabda akka itti na tumaa jira. Baga si tuma. Dhiiraa dhalaa nama lamaan na tumani. Baga si tuma. Ati maa dhugaa dhoksite? Maaliif dhoksiteeti? Sitti xiqqeessan osoo nama Ati amma narraa hiikuuf dhufne jedhama. Sirraa hiikuuf hin dhufee? Maal sirraa hiika? Ganaan Aboo sokkettiin Caaltuu si qaladu. Rabbii Anuu ganaan sokkettiidhaan si qala tokko tokkoon himta waan daa'ima Kalaaf kiyya narraa fuute. hiikee bishaanii midhaan akka inni achi Nyaatteetiin haasoftaa sanuu. Kaan maa himuu didde nyaattee kanallee himta. Biiri Caaltuu narraa hiiktu malee. Sirraan hiiku. Asitti na dhiifteen deemee. Asumatti si Waan kee kan isin inni siraa fuudhee itti fide gaafadhuuti. Waa hundaa'u. Asitti na dhiifteen deemee yoo Rabbi sodaatte. Daa'imma eessa jirtama? Daa'imman eessa Ani jirta? maalitti beeka daa'imni bakka jirtu ofiifuu namichi bakka naannaa As waliin bira nu geesse warra maafiyaa bira nu geesse daa'ima bira sin geesse inni hojjeessanii oolan achitti illee. Otoo isin ajjeesan irra wayyuu yuure. Ati maal argatta yoo nu ajjeesan? Omaan argadhu bas daa'imman kiyyaa fudhachuu barbaadan. Maarree hayyee amma na ajjeesi malee isin deemin hayyee. Si ajjeesu Bishaan asitti azabamu jira malee bara mutuutti sin jiru bara. Anuu akka azabamtu hin barbaada. Ati Kanuma kan hin barbaadan. Daa'imman keessiif deebi'anii maaliif? Eenyutu deebisa? Achii gaafattee jirraa fudhatta kaa. Akka naa deebisuuf itti kennite lachuu fuute. Lachuu fuute akka naa deebisuuf itti kennite. Waay maal si maal abbaadhaa miti eessa geesse bee? Haa abbaa dheettee itti kennite. Abbummaa isaa argite kaa. Abbummaa isaatii miti argitee matti kenne sanuu maaliif akka itti kenne akkamitti akka itti kenne iyyuu hin beeku ani. Uf si wallaalchise. Anam viidiyoo guyyaa sanii argeeti malee ani itti waan itti kenne iyyuu se'an jiru. An beekaa waan dharan irra kettan se'an viidiyoo irraan ana ta'uu beeki malee. Ati amma akkana akkan sirraa ifuuf akkana jechaa jirta. Laa. An sirraanii kotoo duutee iyyuu asitti. Ani wallaahi daa'ima Caaltuu jalaa hatee hajjii kenna waan jedhamu takkaa yaadeetu hin beeku wallaahi dhugaa Rabbi. Maal natti kennitti kenniiti heerumi naan jettu sun hoo maal yaaddeetu iyyuu. Maal gaafsan maal fakka akkas hin jedhu anuyyuu hin beeku. Ati iyyuu hin beektu. Isaa akkasii godhe. Kanuma yaaddeetu ishiin inni akkas naan An jettu. takkaa si taa hajji inuu akka adda baatanuu yaadee hin beeku. Daa'ima keetillee akka sirraa fudhatu takkaa yaadee hin beeku. Nama na gargaaru fakkaattee na biratti sixxee natti sissixxee. Am sin gargaarre bii gaafsi duras bira. Na gargaarte galatoomi isa galatoomi. Duuba jaarsa kee kasii irra deemuun beektaa duraa maalatti nimi. Irraa fagaadhu Eegatti gargaare maaliif asii deemnaan jettu. Deemsi hin jennaan ati akkuma maagilaatti wanni walitti qabattee teessa ka. Deemii jaarsi kee akkana si godhan hin jettu. Beekaa natti dhiiftee inni akkas na godhullee. Ansi waan tokko sitti hin dhiisne. Edaate amma daa'imman fuutee itti kennitutti kanaaf achi turte deemi baqaan jajjabaadhee kaamila hojii keetti deebi innaan siin diddeetu akka maagineetii walitti maxxantee achi teessa. Mala. Maal Maal akka achi taa'ee hin beeku hojii kiyya dhiisee maallaqa kiyyallee fixee. Dhagee kaamila akkas irraa hiikuu barbaadda ammuma kan akkas irraa hiikuu barbaadda amma daa'imman kiyya yoo asitti fidde yookiin immoo yoo bira na geessite amma an dhimma sirraan qabu daa'imman kiyya malee daa'imman kiyya argachuudha kan inni barbaadu malee dhimma tokko sirraan qabu yoo daa'imman kiyya naa deebiste amma kan si gadhiisan dhimma sirraan qabu ati waan baay'ee naa goote tasallee hin daganne waan ati na gootetu irra guddaadha kan naa goote irra kanaafuu daa'imman kiyya naa fidiiti atillee deemi bakka barbaadde. An bar daa'imman bakka sii fiduun qabu. Daa'imman bakka sii fiduu qabu jettaa si? Gattaa himeen irraa boora. Akkamitti bakka fiduu hin qabu jettaa? Gattee si miti. Caaltu manatti fidaa jechuutti hin jirtu ati. Kun dhufee maal godharee fidire daa'ima. Caaltuu natti fidaa waan jedheef. Caaltuu natti fidaa hin jenne. Malee daa'ima bakka jiru hin beeku na huutee bara. Maal si fuudha? Itti dubbadhu ayyee. Dubbadhu ayyee. Daa'ima himi yoo akka jirtu. Bakka jirtu himiiti bakka baatu. jirtu anuu ganaan si hudhaati. Ani bakka jirtu osoo beeke yoo bakka kanatti guyyaa meeqa guyyaa lamaa iyyuu hidhama. Sidaa asuu. Akkamitti hin beekne? Miilli irra bilchaate waan irratti. Maali ati fi hajjiin waliin dalagaan turre akkamitti wallaa? Akkamitti waliin dalayne quba hin qabnu hajjiin ammaa iyyuu hajjii fi anuu wal lola. Siif hajjiin wal lolaa? Haa eenyutu fakkeessita eenyu sobdame eenyu kijibda? Waa meeqa na bira guuree hin jettu waa meeqa si biraa qaba inni? Mujrima taate bakka. Ee mujirba ta'een daa'imman kiyya irratti mujirima. Waa meeqa na bira si bira guuru jira inni? Si biratti guurutti hin jiru. Waan namaa hunda hatee. Mee dhiisi rabbi jedhina dhiiseen. Maal si dhiisutti mitiiti? Isii lallaaftu agarraan akkana godhatta dubbadhu. Dubbadhu. Inni himta mooree inni himta. Inni himta. Bakka isaan jira wallaahi hin Inni himta beeku. Sii barbaada garuu. Eessa na barbaadda? Eessa barbaadda? Sii barbaada. Imiiti gadi baasi daa'imman. Dubbadhu. Way harka kiyya hidhaa jira rabbii si gaasa. Imii siin jedhe kamaal afaan keessa qabattee teessaree. Imi ka dafiiti. Way hin beeku wallahi. Hin beeku maali Wallahi milee? bakka isaan jiran hin beeku. Laal kaamila ofitti nan jabeessinan shufi ati waan na gootin na dura jiraafin si dhiise malee silaa qaata si hudhee otoo nama biraa taate qaatan si hudhee qaatan akkatti walitti jabeessi. Dafi kaayimi. Wallahi ani bakka inni geesse hin beeku. Ennaa waliin mari'attee eessatti itti geessita? Kala siif hin barbaadu. Daa'ima eessatti itti Deemnee geessita? wajji barbaadan irraa hiikeeyye. Deemnee wajjin barbaanne amma raatu na seeta. Ahaa si gallakkisanii si wajji barbaadan. Mana dhiisa rabbi jedha boora dhiisa. Kan hunda maraatu na seeta. Saati nama ilmoo qabu miti maa kana goota caaltu rabbi jedhe. Yoon ilmoo qabaadhe maa fuuta ilmoo kiyya na jala. Jajaa kee rabbiin ilmooteetti si deebisa maa kana goota. An daban goone kaas. Naajjeesuu dhiiftee maa naasir. Ilmoo jalaa fuutee abba kennitee ilmoo nama qabu miti jettaani. Taa'i mee atis ilmoo qabda taa'i. Yoo ilmoo qabaanne maal ilmoo ilmoo jechaan ooliiniiti. Ilmoo ilmoo jechaan ooliin. Namni ilmoo qabu garaa namatti jabaata jedha laakiin isin jabaata. Akkana dhageesseedha. Akkana dhageessee adda ka daa'ima. Dhageessaa mi kaamil? Ofitti hin jabeessiin siin jechuu jira. Himi. Ani kaamila sinuudha daa'imman kiyya irratti atuun beekta waan nama godhu. An bar daa'imni bakka jiru osoo beekee maaltu as na bulchee na oolche guyyaa meeqa amma taa'uu dadhabee jira mee rabbi. Kanuma odeessaan oliiniiti. Himiiti ofirraa. Ati bar himsiisuun beektu an si himsiisu mee. Wayi na dhiisime. Dubbadhu himiree. Akkamiin beekee dubbadda isaa? Dhageessa kaamil salphina kee kana waan si godhaa jirru kana uummanni arguuti telefoonni keenya harka jira waan ta'eef yuutuuba kee irratti gadhiisna. Aboo rabbi sodaadha argatin dhiisina. Wallaahi Gadi hin dhiisina. Wallaahi yuutuuba kiyya nama baay'eetti namni kabajaa naa qaba laala gubbatti akka. Silaati kabajaa qabdaa. Akka nuti si goonu kanaa miti. Hin boottaasi? Hin barbaadu. Wallaahi waan Waan akkana akka argamu hin barbaaddu illee shatta daa'imman. Waan akkana akka argan hin barbaadu. Nama kabajaa naa qabu nama guddaa na laala nama sheekaa na laala nama. Sheekas ilaala. Sheekas Wallaahi. Si kabajaa qabu kana. Dhaga'ame maaltu si boochisa mi'am maaltu si boochisa innaa sana akkana seenee maaluma si boochisaa? Bo'aa oltu deemtuu si wanti si dhufu hin jiru mee. Gadi lakkisinaa jettee bootta amma waan si boochisu ilmoo namaa dhiiste ilmoo nama lubbuu namaatiif hin boottu. Rabbiin isin salphisinii nama salphisinaa isin rabbi isin haa sattaru inshaallah. Si sattarree. Ati ilmoo deebiste sattaramte. Rabbiin nama sattare sattara. Dhagaye. Nama salphise rabbiin ni salphisa boota. Dhagaye. Ilmoo Yoo isoo daa'imman deebiste deebiste sattaramte. hin gadhiifamu viidiyoon kun. Yoo daa'imman hin deebisin hin gadhiifamu viidiyoon kun illee. Kala gadi inni isin amma ka'ee si wajji barbaadan. Maal wajjin barbaada bakka keessa Narraa kiikaa bishaan dhuguu bakka keessa bishaan dhuddullee hin jiru amma Amma ijoolleen kiyya dawaa kotti jira kaa'am guyyaa meeqa qoqqoonyaan bishaan isin dhuyi nama dawaa kotti jira deemuu hin danda'u ree ayyaa akkamitti si wajji barbaada. Amma ijoolleen kiyya dhuftutti bishaan illee dhudhu nyaata illee nyaattu kana baradhu. Atu jirta mijaatu rabbi himaa. Baga nyaadhan isin galchuuti an daa'imman kiyyaa jecha nyaadha eenyu jecha nyaattame eenyumaa jecha Ani nyaatame illee nama na barbaadu jira bari ilmoo jedhe. namni si barbaadu Eenyu si jira barbaada? Namni tokko Mujrima sin akkanaa. barbaadu mujrima akkanarraa aaduutu jedhan malee namni hin barbaadu hin jiru. Bara ati illee mujrima akka kiyyaati. Bagan ta'e anaa ilmoo kiyyaaf hin Amma daa'imman kiyyaaf hin ta'e. namni eenyutu beelan namni beelan haa du'u jedhe kalaas firaan nan ajjeesi gaa waan na ajjeesaniif jedhu. Laa an sin ajjeesu. An sin ajjeesu garuu akkanumatti beela teessee duuta malee. Maaliif? Daa'ima fiddaree. Maal balleessee beelan du'aa nu? Daa'imman yoo deebiste atuu baate yoo hin deebisin akkanumatti duuta. Rabbi jedhin irraa hiiki jaa ta'u. Rabbii jee jechaan oolin. Rabbi jedhin irraa hiiki. Atuu waan rabbi beektu rabbii jedhaa rabbii jedhaa rabbii jedhaa jette. Viidiyoo gadi hin dhiisina. Maal? Yaa nama daawwattoonni kiyya waan akkana kan akka ilaalan hin barbaadu. Akka Gadi lakkifamuu beete maaliif finfinnee ilmoo namaa? Namni kabajaa naa qaba akka isin na tuffattan kanaa miti. Ilmaas kabajanii mujirima akka teetii tan. Ati nama kabajamtuudhaami otoo kabajamtuu taate ilmoo haadha jalaattee namatti hin geessitu. Bar nama guddaa na ilaalaa isin hin jedhe. Nama guddaa si ilaala ati suma xiqqoo kana nama guddaa ilaala ofii keetiifuu xiqqoodhaati. Nama guddaa na ilaalaa reer xiqqoo ee namni na tuffatne isin na tuffata malee. Ganaa hojii kenna kana na Amma argate. bishaan dhuguratti kenna rabbi isin uume jedha. Bishaan dhuydu hin jiru yoo hin himin akkanuma duuta. Bishaan baawwanni hin jiru argitanii torbaan tokko guutuu asitti hidhaa jiraati nutti kenna. Kalaas keessaa asumatti Ilmoo malee fidda namni jechuudha. sirraa eegu hin jiru. Bara ammayyuu shamee guyyaa mee gochuun jiru. Asumatti samiree ammallee ganaa samta. Shamee bara. Daa'imman hin finne taanaan ganaa namni akkitti funyaan qabatee si bira darba. Akkatti baatan se'e ga'e kaamila. Bakka kanaan socho'a jettee nuti hin deemnaati amma deebinutti amma deebina. Ulaan hundi cuccufaadha. Eessan dhaqeetti akkanuma of hin rakkisiin. Hidhaallee ofitti hin jabeessin. Asuma taa'e akkasumatti. Sirraa hiinee deemna. Kalaas bishaan noo baasa deema. Bishaan soo baasu hin jiru. Tokko hin jiru. Harka Bishaan hin bishaan jiru. dhugullee hin qabu bishaan noo baasa deema. Bishaan hin dhuyda inumaa silaa sirraa muranii yoo sitti harka daa'imman namaatiin guurtu kan. Kanaaf amma deebinutti asuma taa'e. Kan deemna. Ilmoo qabdaatillee waan argitan haasni. Ani kaa. Mujrimtitti. Atillee mujirima. Guyyaa meeqasitti bishaan malee midhaan. Haa mujrimaa akka teetiti. Usirraa jenne gaafsi dhiisnaan kalaas. Afaan jajjabaatiniiti kalaas keessa daddarbu. Us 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 hin jedhu us hin jedhu. Mujrima namaan jetti sanuu. Mujrima na goota. Ee as ciisi as ciisi akkana akkana sii ta'aati. Akkanumatti irra sii ta'a. Bakka tanaan socho'in akkama sitti haa deebinu.